Tolchaa Huseen Fida Kota gurra banattee na dhageeffattu dhugaa itti himna nuti warri dhugaa himu dhufee jira Asilii Tolchaa Huseen deeggartoota Kamal Galchuu hunda keessan hin barbaadamtu sa'aatii kanatti yaadaanis nama ormuu yoo barbaadan dhiyaadha karaa isaa keessan laayiviitiinis paartii PP miti ka barbaadu paartii PABO warra deeggartan hunda keessan Kota dhiyaadha Kamal Galchuu warri jettanii ummata Oromoo gurra gubaa jirtan isin barbaachisa sa'a kanatti dhiyaatanii waan anaasa'u kana dhageeffachuun isin irra dirqama Kota dhiyaadhaa dhageeffadha warri sirbingaya warri nama tokko jettanii addunyaa guutuu waliin laayixanii nam tokko beeytanii dhiini isaan dalagu yoo naman arrabsin yoo naman diqqeessin yoo waa namaan hin jedhin dhiini hin dalagu na fakkaatte dhiini nama tokko hin dalagu dhugaa rabbi hin dalagu dhiini nama tokko daqiiqa bas baarte Tolle ille tolle bamba yuka share godha sharein hin genne ergaa jajjabduu dabarsuu barbaada yaada bilchaata isini qabadhee dhufe waa'ee Brigadier General Kamal Galchuu irratti kuni dhugaa rabbiititti an ummata kana fayyaa qaba jedheen amanu fayyaa qaban jedheen amanu maaliifi waan baay'ee namatti dhagaamutu deemaa jira waan baay'ee nama gaddisiisu guyyarra as fidanii anarra akka yaadaan mormuutittis akka waan tokko gattaa'ee dubbattuutis Asilii irraa kaasee Tolchaa Huseen itti dabalee akkasuma fakkaattonni isaa nama kumaatama jira warri nutis isin hin beeyne warri garaa keessa isa deeggartanis warri miidiyaatti as baatanii isan deeggarres nama baay'eetu jira nama kumaatamatu jira jechuu ani ergaa isinii qaba sheer gootaniitiniin jara san biraan akka naageettan barbaada maaliifi nuti ka dubbannu dhugaadha ka qabsoofnuuf dhugaadha ka sagalee taafii jirru ilmaan Oromootiif nama takkaa bakka buuneetii miti dhugaa isinitti maan eenyumaa yoo osoo hin taane dubbii sobaa dura dhaabanna ani har'a oluma ka'eetiniini nama tokko sababa malee waan jedhuun jiran ani kafaa'oo irraa jaan qabu dhugaa isinitti maan kafaa'oo miti kafaa'oo yoo Oromoo dalage kafaa'oo waliin dhaabadha garuu ani paartii kafaa'ootii miti Partiin kamuu ka ummata Oromooti dalagu paartii Oromooti. Paartii Oromooti. Yeah, so it's good. Paartii Oromoo hundaayyuu ka ummata Oromooti dalagu ka saba Oromoo kana dubbatu waliin dhaabadha. Sheer godhaatiniin Asilii Tolchaa Huseen dubbii isa dhumaa walitti himnee addaan gallam. Dubbii isa dhumaa walitti himnee marti keessan zeeroo teessan funyaaniin marattanii akkasitti addaan dhaabanna malee amma booda sobaan abbaa feetan. Nama tokko ka qabsotti hin jirre fuutanii qabsaayaa godhuu hin dandeessan nama qabsotti hin jirre tokko fuutanii qabsaayaa godhuu hin dandeessan wanni waggaa 27 har'a deebi'een dhufu isinii galee kanaafi dubbii dhugaa walitti himnaa sheerii naa godhaa hundi keessa warra jala jirtan sheer godhaa yoo diqqaate nama 2,000 3,000 barbaada ergaa jajjabduu Asilii Tolchaa Huseen gammachiis gurbaa jedhamu tokko jira innis hurri gaara cilaaloo atis na dhageeffadhu dhugaa ergaa siifis asuma keessa jirta atis biyya Jarmanii jirra wal arguu dandeenya walittis dhufnee yaada wal jijjiiruu dandeenya hurri gaara cilaaloo na dhageeffadha wanni gandummaa wal ijaarree deemnu hin jiru wanni gosummaa wal ijaarree deemnu hin jiru wanni akka zarii walitti aannuun akka firooma walitti qabnuun wal ijaaranii deeman hin jiru qabsoon Oromoo qabsoo Oromooti firoomni waan biraati zaroomni waan biraati Oromoo wanni isinii galuu qabu firri waan biraa qabsoo waan biraa jaalalli waan biraa wanni biraa waan biraa har'a ani dhugaa rabbiititti Asiliin akkuma isinuu beeytan yeroo baay'ee dhiin isaan dalagu yoo naman arrabsin dhugaa walitti himnamaa Asiliin yoo naman arrabsin dhiin isaan hojjetu akka waan horarii moo maal jettan sila ka dhiiga namaa dhuuxu sanin beeytaniimi bineensa namuma ta'ee ka dhiiga namaa xuuxu horarii jettanii moo maali fiilmii akkasii sallaaltanii Asilii jechuun akkasi ilma namaa ta'ee dhiiga namaa dhuguu qofa bakka inni jiraachuu hin danda'u yoo dhiiga namaa dhugin yoo ilma namaa kanan arrabsin yoo naman diqqeessin qaamni isaa jismiin isaan dalagu an dhugaa isatti hima anaaf inni har'a nama tokko haa jennu waan dhugaa isatti himee waan fedhe naanaa jedhu maaliifi dubbii dhugaati dubbii Kamal Galchuu suumaa kenna dubbii Kamal Galchuu ummanni Oromoo addunyaa kanarra jirtan marti beekuu qabdan ani waan isinitti himuu dhufe maali har'a Asiliin guyyaa har'aa ganama yeroo dhufu ummata Shawaa
ummata tuulamaa irraa jammare qabsoon akkanatti hin deemu qabsoon akkanatti hin deemu tokkoffaa Kamal Galchuu irraa dubbataa jira Kamal Galchuuti sagalee ta'aa jira Kamal Galchuuti gurmuu ta'aa jira meeqoo yani kasi gaafadhu Asilii osoma waliin arrabsine osoma waliin takka waliin hin jenne Jawaar Muhammad haga hidhame ji'a meeqa Jawaar Muhammad haga dhufee mana hidhaa seene ji'a meeqa ji'a lama qulqulluu fixee sadaffatti deemaa jira Sigale Kamal Gota Brigadier General Kamal Galchuu Gota jenne Gota jettanimi Jawaar Muhammad ji'a shan hidhame ji'a lama hidhame ji'a lama kana keessatti Brigadier Kamal Galchuu maal dalage Mewani ni dalage wali lafanu kai Kamal kana gode irratti ma duultani sababa male irratti duulina maali sin gode namni kun jechuun duratti Kamal kana nu gode ummata oromooti akkana sagalee ta'e haga Jawaari dhame waan akkana gode jetteetini waan akkasii lafa keettamoo oluma kaatee dhufte Gota Kamal Galchuu gootummaa isaa mormaan jirru nuti dhageeffadhaa Tolchaa Huseen ati Asilii dhiini sin dalagu dhugaasitti mati yoo naman arrabsin dhiini sin dalagus hin dalagu dhiini kee abadan si dhaabatana fakkaate ciccire sin dalagu amma nama arrabsitu dhabdee addunyaa kanarra soyxee achi soyxee ay soyxee dhabdee eessumaan namni dhufee waanaan jedha akkamumatti nama arrabsu argadha ka jedhu halkanii guyyaa riba dhabdee Asilii ati hoorarii jechuudhaati bar bineensa jechuu ati namaa miti tiiree wayii na fakkaataati dhugaa rabbiititti qaama bineensotaa wayii keessa galuuf deemtaati akkamitti dhiiga namaa dhuydu malee jiraachuu hin dandeenyeesi nuti sobaanii miti ka waliin deemnu ati dhageeffadhu irra waa meeqa waliin laayite tokkoffaa nam tokko miidiyaa irratti yoo si affeeruu dhabe miidiyaa irratti maanan affeerre jechaaf nama san diqqeessuu hin qabdu dhageeffadhu ati kadiiroo elemoo madaaluu miti takkaa waa'ee eegee dubartii gabaasuun alatti kalee dheengadda waa'ee qabsoo gadi baatee dubbachuun kee an dhugaasitti maasli waa'ee qabsoo gadi baatee dubbachuun kee kalee dheengadda kanaan duratti guyyaa barbaadde viidiyoo dhalaa guyyaa barbaadde maaliyyoo kana nutti mul'isaa turte akkamitti ol kaatee kadiiroo elemoo maaliif waa'ee Jawaar gabaasa maaliif galgalaa ganama waa'ee Jawaar dubbata maaliif waa'ee Jawaar kana haasaa ka jedhu kadiiroo elemoo tirratti maaliif duultame namni kun si arrabse guyyaa takka kadiiroon si qeeqe nama mataa malaaxaa anin fedhu nama gana haasi ganuka har'a oromoo hojjetaa jira bar waan kadiiroon boriif iftaan dalaguun beeytanii oromoo isin hin beeytu yaa banii adam waan boriif iftaan kadiiroon elemoo dalagu beeytu akkamitti oluma kaatanii namni malaaxaan naan ta'uu namni mataa malaaxaa qaraayyuu gantuudha hangaasaa fudhadhaa Jaafar Alii fudhadhaa fakkeenya nama kumaatama keettanii kadiiroon elemoo sa'a kanatti ummata oromootiif Jawaar Muhammadiif galgalaa ganama namni sagalee ta'aa jiru isa ati akkamitti oluma kaatee yoo dhiini kee nama nyaattu malee siin dalagin nama miskiina nama nagayaa mararratti duultaati isa biraan tartee dubartii Zaaraa fakkeenya fudhatteeti Zaaraa kaddaama jetteen kaddaama mana arabaa jirtu shaqaalaa ana dhiisanii jara affeeranii jedhe waan gaarii dalagi miidiyaa irratti si affeeruun duratti miidiyaa kadiiroo irratti dhiyaachuun duratti miidiyaa OMN ijoollee san affeere argeen beekuan miidiyaa OMN Zaaraa deebisee ijoollee dubartii oromoodhaaf sagalee ta'an kana affeere an argeen beeku an dhugaasitti maasli dhageeffadhu atis arsii anillee ijoollee masikkoo mandooti garuu qabsoon akkanatti hin socho'u yoo namni fira keetii tuqame yoo kaatee shaaqaa bante yoo namni abbeeraa keetii tuqame yoo ati Abiyyi Ahmad maa arrabsita galgalaa ganama maaliif arrabsita Abiyyi barreeffama keessa nama mee barreeffama kee irra deebi'i dubbisi ijoollee nama guddatti afaan hin baninaa nama guddaa irraa gadi bu'aa jedhaa jirta hayyee Abiyyiin Ahmad ijoollee akka keetiiti sabiyyiidha Abiyyiin Ahmad sabiyyummaa isaatiif arrabsaa jirraanu daa'ima si fakkaata Abiyyiin Ahmad ka galgalaa ganama nu arrabsinu kuni ilmoo sabiyyii sitti fakkaate qabsoo oromootiif diqqeessaa jirra bar Abiyyiin Ahmad dhaabataanis gootummaanis bareedumsaanis Kamal Galchuuti gadii miti wanni gandummaan hin barbaachisu arsooma maaliin hin jiru qabsoon qabsoo Abiyyi diqaalaa jedhaanii Kamal Galchuu nama guddaan arrabsina Kamal nama guddaan tuynu Abiyyi dhukkee irraa kaafta atis gadi baatee galgalaa ganama akkuma keetii sanis qambaas kabajuu qabda yoo dhugaa taate Abiyyiinis nama guddaa jechuu qabda ka Kamal Galchuu qabsoo isaan agarre oromoon wanni inni nuu godhe takka hin jiru nuti nama Jawaar Muhammad jaala caalan nun qabnu namni qabsoota naga Jawaar Muhammad oromoo godhe hin qabu Kamaalis arsii Jawaaris arsii Kamal Galchuu yoo gadi bayee Jawaarii sagalee hin taane eega Jawaar du'e nuu deebisuu heddaati maaliif dhiiga namaatiin taphattan isin maaliif dhugaa namaa awwaaltan isin galgalaa ganama Abiyyi arrabsita maraaraa guddinaati irratti duulta hayyoota oromoo akka iskeel gabbisaa Heenok gabbisaa itti aanaa haftee Yaayyaa Bashiirii fi Farhaan Abdusalaam qofa baguma jaraayyuu bilisa baaste galatoomi ulfaadhu
banne sitti nafne baguma Farhaan Abdusalaamii fi yaa Bashiiruyyuu qabsaayaa gooteeti qabsaayaan si malee hin jiru namni dhugaa dubbatu si malee hin jiru namni waan gaarii dubbatu si malee hin jiru mee waan Kamaal dalage takkatti gadi fidi lafa kaayi waan Kadiiroo nama dalagaa jiru waan Kamaal dalage mee lafa nuu kaayi mee Kamaal Galchuu kana godhe maaf irra duultu waan akkanaattu jira Kamaal Galchuu kamarra paartii isaa diigeetiniin paartii Bilxiginnaatti dabalame kanaa miti moo yoo nama abbeeraa keetii ta'e tuqamuu hin qabu yoo moo ilma gosa keetii ta'e tuqamuu hin qabu no yoo akkasi gandummaan jiraate gandummaan nutti himaa warri Kaayiroo kun Tolchaa Huseenii fi Asiliin gandummaan deeman dhugaa isinitti himaan har'arraa kaasnee nullee Abiyyi Ahmad irratti hin duullu akkana taanan dhugaa isinitti himaan Abiyyi Ahmad har'arraa kaasee Abiyyi Ahmadin arrabsuan Kamaaliin nama guddaa gootee Abiyyi diqqeessuu hin qabdu ati si galee maraaraa guddaa diqqeessaa Daawud Ibsaa diqqeessaa Kamaal Galchuutiin goota jechuun hin barbaachisu yoo arrabsitaa wali qaba arrabsa yoo diqqeessitaa wali qaba diqqeessa ani yoomuu dhugaa dubbadhee du'a soba akka keessanii walitti dhayaan beeku wanni Arsii Jimma jedhu hin jiru Harargee wanni jedhu hin jiru Abiyyiin Ahmad qabsoo Oromoo dinnaan hin diqqaa guddaan arrabsaa jira namni kun her'a maal ta'e Abiyyiin ijoollee si fakkaata nama waggaa 42 bar nama guddaadha bar umrii yookaan Kamaaltu caala yookaan Abiyyi caalan beekamu yoo Kamaal Galchuutiin nama guddaa irraa gattaa jettu kana Abiyyiinis nama guddaa jettee kabajuu qabda Abiyyiin eenyumaafuu gadii miti qabsoo teenna akkamitti nu gurgure akkamitti dabarsee Oromoo bineensaa kenne ka jedhuuf irratti duulaa jirra malee Abiyyiin Ahmad dhuunfatti waan nu nyaannu nurraa fuudheeti miti qabeenya kiyya nurraa balleesseeti miti maali Kamaal maan nuu godhe mee natti himi kan Kamaal nuu godhe Tolchaa Huseen himime himamee nutti isin galgalaa ganama gadi baatanii ummata Oromoo fashaleessuudhaaf Arsiin gandummaa maali hin ta'u kun Kamaal Galchuu Abiyyi Ahmadiin garaagarummaa takkan qabu Bilxiginnaa ta'ee jira bakka dhumate wanni biraa maani wanni isin irraa dubbattaniif argaa jirtan paartiin isaanii warri paartii isaa keessa jiru guutuun itti aanaa maarii warri jedhu guutuu waraqaa galfatanii paartiin diigamee jira har'a ati gadi baatee akka waan Kamaal Galchuutitti bilbilee jira Kamaal Galchuu akkana naan jedhe maal godhaa sitti ma Kamaal Galchuu dubbii dhuga an Bilxiginnaa ta'e siinaa jedhu eddaa Kamaal jarana qalbiin hin jiru qabsorratti dhugaa rabbiititti qalbiin takka hin jiru Kamaal Galchuu ji'a lamaan kana keessatti guyyaa takka waan takka dubbatee hin beeku Daawud Ibsaa yoo taate dhageeffadha qabsoo Oromoo tanarratti dubbatee Abiyyiin Ahmad fuudhee ukkaamsee rakkoo jala jira maraaraan guddinaa guyyaa lama moo sadii waa barreessee jira Kamaali Galchuu guyyaa takka gadi ba'ee Jawaar hidhamuu hin qabu yakka takkallee hin qabu Oromummaa fidhame sabboonummaa isaatii fidhame waan Oromoo ta'ee fidhame mee Kamaal jecha kana dubbatee Oromummaa irratti duula nama guddaa maa diqqeessitan kee nama guddaa ka ambaa suni sareedha way zarooma kana way wada gosooma way bada gosoomni Oromoo keessatti hin dalagu ati achi tartee ilmaan tuulamaa arrabsuun duratti uf laaluu qabda jalqaba dhiini keessin dalagu ati Asilii horariidhaati dhugaa sitti maa bineensa nama hin jedhamtu ati nama arrabsitee barbaaddee nama arrabsitu yoo dhabde walitti qabdee addunyaa maralaa ta'u ijoollee shamarranii miskiina kaddaama jettee maaliif arrabsita dhala shaqaalaa jettee Kadiiroo elemoo waan inni komatuuf yaa Oromoo dhagaame miidiyaa irratti na affeeruu didee affeerraa naa godhuu didee ijoollee shaqaalaa Arabaa guurtee miidiyaa irratti hin dhiyeessini maasitu korsaa Kadiiroo elemoo shaqaalaan si gaafateetii miti barka Facebook irratti bahee sagalee Oromoo ta'aa jiru dubartiin ati diqqeessitu suni siif jedhanii siin mari'ataniitii miti gaafa Facebook irratti bayanii ummata isaaniitii sagalee tayan Asilii ati nu haa jajjuu fi karaa irratti ati nu haa qajeelchituu fi waan akkanaa waan Asiliin jedhe malee hin dubbannu no siin mari'ataniitii miti namni kamuu Facebook akka banateef yaada isatti fakkaatu mataa isaatiin lafa kaachuu fi ati achi tartee ijoollee shamarranii shaqaalaa walitti qabee yoo biyyatti deebisan ta hidhatti duutu yoo maaltu si ga'e situ dhaqee hidhaa baasa hin dubbattu waa'ee keeti maaliif ilma namaa muuduu bineensa moo nama ati galgalaa ganama bakka yoo ilma namaa kanan arrabsin dhiini sin dalagu yoo naman diqqeessin dhiini sin dalagu kuni qabsoo fi miti gandummaadha dhugaa isinitti himna gandummaa jedhama kun Kamaal Galchuu dhugaa takka nuti dubbatee hin beeku guyyaa takka gadi bayee haga hiyyuun keenya nurraa hidhame sagalee nuu ta'ee hin beeku haqa manni keenya ummanni sikkoo mandoo dhumu Arsii lixaa keessatti akka ummanni gadi reeffi isaa gadi lafatti tuulamu guyyaa takka gadi bayee nuu dubbatee hin beeku yoo kanan ta'in ar'arraa kaastanii Abiyyi Ahmad irratti hin duulina wallaahi Asilii ar'arraa kaastee siifi Tolchaan Huseen waan takka waa'ee Abiyyiin gabaasina waa takkatti isin gandummaaf deemtan gandummaa akka keessan hin jiru ar'arraa kaasee Oromoon marti dubbii tana baruu qaba Asilii fi Tolchaan Huseen gandummaa qabdan dhugaa isinitti himaan gosummaa wani dalagu takka hin jiru Arsii yoo taate Jawaaris Arsii Kamaal Galchuu maal nuu dubbateetiniin maaliif nuti faarsitaati nama guddaan arrabsina kana makaanii nama guddaa miti sareedha galgalaa ganama gadi baatee akka barbaaddetti hattuu akkasii jettee arrabsita har'a kee maaliif kabajja Kamaal maasii godheetiniin Kamaal goota gooteeti
gootummaan isaa ta waggaa 27ti haka biyyatti deebi'ee waggaa lamaan kana ji'a lamaan kana keessatti ummata keenya internet irraa cufanii duman Kamal Galchuu mana hidhaa seene Kamal Galchuu to'annaa seeraa jala oole poolitiin takka isa qabee seera dhiyeesse maaliif ati Oromoo dubbatteedhani Kamalii hidhamu gartanii Oromoo mee dhugama dubbanna waliin sobnu dhuguma eega qabsoo Oromootitti jiraanne Kamalii Galchuu qabamee seeraaf dhiyaatu agartanii namni har'a Oromoodhaa dubbatee sagalee ta'e nam tokko namni badhee jiru hin jiru aktiivistii dabalatee ilmaan Oromoo qaqqaalii dabalatee maalitti waa'ee Kamalitti jiru beeka asliin har'a gadi bayeetiniin ilmaan Oromoo sabboontota Oromoo hayyoota Oromoo ka galgalaa ganama ummata isaatii sagalee ta'aa jiran irratti tuulta yaa banii aadam dhiini keen dalagu dhiinummaan kee dalagaa dhugaa rabbiititti aslii ansi gaafadhaayyuu yoo naman arrabsin yoo naman diqqeessin yoo akka waraabessaa naman nyaatin dhiini keessin dalagu nama moo bineensa maramuu qabdaati dhugaa sitti himan maramuu qabda oluma kaatee lafaa kaatee naman arrabsin lafumaa kaatee mee ani waa takka na gaddisiise dhugaa rabbiititti mee amma jarri amma inni hayyoota jedhee harroota jedhee arrabsu kuni iskeel gabbisa itti aanaa haftee warra kanniin jechuudha ummanni kun maal godhaa jira haga danda'etti jawaarii sagalee ta'aa jira kaleessallee yoo taate kana caalaa wanni isaan godhuu danda'an hin jiru ummanni kun ammoo Oromoon gadi bahee hiriira bahee galgala ganama falmataa jira maaliif ummata kana hamilee cabsa mucaan kun isin harroota maaliif je'an kadiiroo elemoo fudhadha kadiiroon elemoo amma maaltu isarraa hafemee Oromoo dhugaa walitti himna asliin kadiiroo elemoo maaliif arrabsa waan miidiyaa irratti affeeree si affeeruun barbaaduu jedhee inni dide jechaaf jecha tana qofaaf akkamitti ijoolleen dubartii na caaltee ujoollee shamarranii kadiiroon affeerraa godhaaf ka jedhu hinaaffaa tanaaf qofa kadiiroo irratti dubbate asli wallahi an dhugaa isinitti maayaa Oromoo ani har'as boris dhugaa waliin dhaabadha Kamal Galchuu yoo taate ka asliitii miti ka tolchaatii miti Oromoo guutuu bakka bu'a malee arsii bakka bu'eetii miti Oromoof ka qabsaa'u kanallee beekuun isinirra jiraata isin har'a yoo Kamal Galchuu keessan godhattanii gosooma keessaniif gandummaa keessaniif arsummaa keessatti gosa keessan Kamal ta'e gosa kennaa nama kennaan tuqinaa jedhaa nutti himaa malee akka Oromootitti jettanii hin deemina ila dhugaa walitti himna akka Oromootitti gaafa ta'e hunda isaa walitti qabdanii nama paartii Bilxiginaa waliin dhaabbatu irra duuluu qabdan Kamal nama guddaa godha Abiyyi ijoollee godhuun hin barbaachisu Kamaliin nama guddaa godha Taayyee Danda'a ijoollee godhuun hin barbaachisu Kamaliin nama guddaa godha ummata kaan diqqeessuun hin barbaachisu balleessee marti isaa adabamuu qaba akka dandeenneen sagalee irratti dubbachuu qabna badiin kee kana Kamal gootas haa ta'u luuynas haa ta'u wanni nu Kamal irraa komii qabnu waa takka qofa maaliif as baatee ummata keenya kadhumaa jiru jawaarii hidhamee maa sagaleen taane paartii fedhettuu haa dabalamu rakkoo kennaa miti Kamal Galchuu yoo barbaade Bilxiginaa haa ta'u nuti ammatti maaliif Kamal Bilxiginaa ta'a miti haa ta'uyyuu ani kana aarsu warra har'a ummata keenya Oromoodhaaf jedhee qabsootti jiru maaliif ija jaamsuu deemta asliyaati nurraa dhaabadhu obboleessa kiyyaati dhiiga namaa malee yoo hin jiraatin nusi waliin arraballee hin barbaannu waan badaallee jechuun barbaadu an akka nama tokkootitti dhaabbadhu ati ummata Oromoo irraa asli hayyoota teennas haga umna isaaniititti dalagaa jiran kana caalaa qawwee bitanii biyyatti galanii Abiyyitti hin dhukaasan hayyoota teennarraallee gadi bu'i harroota jetteen arrabsin sii galee kadiiroo elemoo haga humna isaatiin haga dandeettii isaatiin miidiyaa isaatiin galgalaa ganama daataa ofii guuttatee saba kana bira dhaabatee galgalaa ganama waa'ee Jawaar Mohammad dabarsaa jira galgalaa ganama hayyoota Oromoo hundarratti dubbataa jira dheengadda gaafa dubbate Kamal Galchuu irratti hin dubbate Maraaraa Guddinaa maateetta jedhee irratti dubbate Daawud Ibsaa maal dalaga jedhee irratti dubbate Jalmarroon maalitti jira jedhee irratti dubbate ulamaa'ota Itoophiyaa maalitti jirtan jedhee dubbate sheekoleen biyya keessaa maalitti jirta nama kana muluu qasaaqasee kaase kadiiroon kana ka dalagaa jiru jaalala Jawaarii qabuufi jaalala Oromoo qabuufi dhugaa Jawaar irraa qabuufi dhugaa kaleessa Jawaar Oromoo dalagesan galchuudhaafi atillee yoo dhugaa rabbii jaalala diqqishuma wayii Kamal ka Jawaar Mohammad qabaattu taate har'a waan har'a jette san irra deebitee jechuun qabdu ture ujoollee shamarranii tanas hamilee jaraa cabsuun qabdu kaddaama jechuun hin qabdu kaddaama feete yoo taate biyya ambaa keessa namni deemu marti kaddaama ati Kamal dalagaa jirta mee amma ati amma mee maal dalayda asli masalan jarri kaddaama mana arabaa keessa galtee kaddaama jettee ijoollee shamarranii ka galgalaa ganama saba ofiitii sagalee ta'uudhaaf haga humna isaanii iyyan kana hamilee jaraa cabsaa jirtaati shamarran tanaa yeroo kaddaama jirtu atis biyya ambaa keessa jirta shaqaalama jedhamta bar akkuma jaraa san shaqaalaa kaddaama jechuun nama dalagatee bulu badii biraan qabu yoo jaraan akkas jettu san atis ulaaluu qabda maal akka hojjettee bulaa jirtu ani Kamaliin jibbaa isaa irraan qabu Kamal garuu Oromoodhaa gadi bahee sagalee ta'uu qaba saba Oromoo kanaa gadi bahee dubbachuu qaba yoo isin har'a Kamal Galchuu osoo waa takka ummata Oromoo kanaan godhin irra ka dhaabattan taate ija ummata Oromootitti bu'uuf deemtan gandummaa isin fakkeessaallee dubbiin kun gandummaa isin fakkeessa tokko arrabsaa tokko jaalachuun hin ta'u qabsoo jechuun takkattiidha
nama oromoo irraa garagalee hunda isaa jala deemuun qabnu nu abbaa fedhe haa ta'u maali nam tokko maan nu godha oromoo akkuma reefi Kadir martuu isiniin jedhaa jiru Kamal Galchuu nama tokko yoo nu ganes yoo nu waliin jiraates homa takka nurraa hir'isu abiyyiin qaras nu ajjeesaa jira yoo har'as Kamalitti dabalame homaa rakkoo hin qabu Kamal Galchuu abiyyi keessa taa'ee oromoo dalagaaf hin dalaguu sun waan biraati garuu isin nuti sa'atii ammaa kanatti ji'a lamaan kana keessatti Kamal Galchuu irraa waa takka argeen beeku kanaaf isa komadha an Kamaliin luuyina isaan jechaa hin jiru dhageeffadha Kamal Galchuu luuyina isaan jechuufi miti garuu ji'a lamaan Jawaarii dhabe kana keessatti isin har'a wanni boottanii diqqaa guddaan maraattanii maaliif namni kun nu hiikamne imbaasii ambaa wanni cufaa jirruuf nuti Jawaar Muhammad hidhaa baasuufi Jawaar Muhammad mana hidhaatitti akka rakkoon irra hin geenneefi Kamal Galchuu har'a waan kana gadi ba'ee dubbate guyyama takka Kamal Galchuu mootummaan Itoophiyaa dhiittaa mirga namoomaa mootummaa gara mootummaa abbaa irreetti deemaa jira waan kanarraa sirreessuu qaba jedhee guyyaa takka Kamal Galchuu dubbate hin dubbanne maa waliin dhaabattarree isin maaliif irra dhaabattarree isin gorsuu qabda yoo jaalala isaa qabaattan as bahii dubbadhu abboo ummanni si komate achi tartanii Daawud arrabsuu achi tartanii paartii biraa arrabsuu Bilxiginnaan namni dabalame martuu isinii tokko abiyyi illee rakkoo biraatiif diqqeessaa hin jirru waan biraa isarraa dhabneetii miti saba oromoo maa gurgurtee dabarsiteedha har'a warri abiyyitti dabalame hundi isaa ija abiyyi ilaalamuu qaba malee Kamal Galchuutiin nama guddaa jedhaa nama biraa arrabsuun rabbi birattis nama birattis isin gaafachiisa isinii galee yoo ammoo oromummaa qabsaayaan jiraanne yoo gandummatti jiraattan nutti hima keessaa gallaanu waan akkasiin barbaannu oromoodhaaf sagalee ta'aa jiran dhugaa rabbiitti akka kiyyatti nama takka nama firaa wayya achi keessaa qabadheeti miti zariin tiyya takka achi keessa jiraateeti miti oromoo eegataane nama tokko jechaafi yoo wanni gosummaa wayii keessatti hiddi wayii isin jiraate nuti gurbaan kun fira keenna akka isin isaan waan badaa jettuun barbaaddanii akka isin waan hamtuu nama kanaan jettuun barbaaddan yoo jettan nutti hima Tolchaa fi Asilii adda dureedhaan an isiniin jedhaa jira yoo yaadaan dorgomuu heddan Kota sa'aatii ammaa kanatti invaayitii isinii ergaa naan morma yookaan ammoo nama arrabsuun nama diqqeessuun ummata oromoo badii takka hin qabne ijoollee shamarranii badii takka hin qabne kaddaama shaqlaalaa ara sheemoonii Asilii maasirraa godha Kadiroon maal gootaaf yoo itti tolee si affeera yookaan ammoo akkamitti na dhiisee ijoollee dubartii affeere jechaaf Kadiroo irratti duuluun kee galatiidha dogoggora guddaa Kadiroon kun guyyaa takka saba oromoo diqqeessee hin beeku guyyaa takkatti nama isa arrabsuu deebisee hin beeku guyyaa takkatti abbaan fedhe yoo irratti duule mataa isaa yoo isin garagalchitan mataa isaa yoo isin samitti dhaabdan maaf akkana naan jettan jedhee deebisee hin beeku haa gadi bayeesii waliin si arrabsuu barbaadda no wanni akkanaas hin baasu nurraa dhaabbadhu nama Jawaarii sagalee ta'u jaamsuu barbaadaa jiru gurbaan kun jedhan dhugaa isinitti maa Asiliin nama Jawaarii sagalee ta'u kana quba qabee dhaamsuu barbaada waan inni yaadaa jiru naan galoon ijoolleen Kaayiroo jirtu tuni keessatti rakkoo qabdi bakka Jawaarii waa qabsotti jiran kana jaamsuu deeman ummanni kun maaliif akkana taatan isin rakkoon isin Jawaarii irraa qabdan maali isin godhe Jawaar maasi godhe Asilii Jawaar Kadiroon elemoo jarana mee oromooti ya rabbi jedha namni har'a abiyyi funyaan qabee akkanatti kokkee qabe maa inni eenyuun Kadiroo elemooti miti maaliif har'a gurbaan kun gadi bahee namni mataa malaaxaa naan ta'u jedheetiniin waan hin taane fakkeenya badaa ummata oromoo jala kaaya har'a Kadiroon elemoo waan inni borii fiftaan ji'a dhufu ji'a lama ji'a sadi waggaa tokko booda dalagu beeytanii isin rabbii miti nama har'a sa'atii ammaa kanatti garuu Kadiroon saba oromootii dubbataa jira dhugaa Jawaar lafa kaayaa jira abiyyi ahmad kokkee qabee feesbuuka isaa irratti guyyatti nama meeqa isa kassasa akka nurraa cufatu akka nurratti hin dalayne akka nurratti hin dubbanne ingiliffaan afaan maraan yuutuubiidhaan guyyatti yeroo lama sadi deebi'eetiniin akka Jawaar Muhammad mana hidhaatii bahu namni galgalaa ganama ifaajaa jiru Kadiroodha Asiliinoo dhaqee bakka tana tuqamee ilaalaa mucaa kana xilaata Jawaari ati mataan kee Asilii xilaata Jawaar tokkoffaan Asiliidha dhugaa isinitti maan hin kijiba akkanaan gadi bahee afaaniin iyya malee rakkoo Jawaar irraa qaba ummanni kun Tolchaa Huseenii fi Asiliin akka Jawaar rakkoo keessa galuu barbaaddi dhugaa walitti himnaanu taa waan akkanaan barbaannu maaliif ishii nama Jawaarii sagalee ta'u irratti dubbattaati sababa tokko dhiyeessuu dandeessaa gowwaan isin innaati bada sababa takka dhiyeessuu dandeettanii sababuma takkatti Kadiroo elemoo badii kana qaba hayyoonni oromoo badii kana qaban dubbataa jiranii qawwee qabatanii biyyattiin galan kana caala haga danda'aniin qaama seerri ilaallatu waliin ummata biyya alaa waliin qophoo goranii waan danda'amu godhaa jiran isin ammoo akkamitti Kadiroon Jawaar irraa sagalee ta'a akkamitti Kadiroon waa'ee Jawaar dubbata Kadiroon naan ta'u malaaxaadha namni malaaxaan nu kana gara fuulduraatitti namni malaaxaan kun hin ta'u isin xilaata oromooti dhugaa rabbiititti Asilii ati mataan kee afaaniin iyyita malee akka Jawaarii dhaaba'u hin barbaadu xilaata Jawaar tokkoffaadhaati dhugaa sitti maan arsii ta'uu miti warra kan gurguraa jiru arsiidha bara
awwalu abdi arsiid abarde ngadda ka jawaariin gara inni dhufen beeynu osoo laakkoyne sadaffatti gara inni garagaluun beeyne ka jedhe awwali abdu arsii akka keetii kana ati har'a eessaa baateetiniin ka diiroo irratti duulta eessaa baateetiniin qabsaayaa taatee yoo yuutuubii keetiif iyyiteen alatti yoo dubartii fiddeetiniin ilmaan oromoo shamarran viidiyoo jara argisiiftee boochifteen alatti qabsootee silaalaa turre bara dheeraa si beeyna diraamaa hojjataa turte namni kun haga dhalate akka kee diraamaa miti aktiivistii dhugaati waan saba isaatii ta'uu dalagaa ture ka diiroon elemoo har'a ammoo ati dhuftee bakka jawaarii qabsootti jirtu akkuma Abiyyi Ahmad balleessuu barbaadda si galee namnu malamaan sanuu ati galata qabda ka dhiifte dhugaa sitti mana waguma yaayyaa Bashiiriyyuu hin tuqin baguma Farhaan Abdusalaam irrattuu hin duulin achi tartee miidiyaa keelloollee dhukkee irraa kaafteeti Asilii ati waan haasoytu hin beeytu keelloollee machal miidiyaa keelloo wanni inni hambise takka hin jiru yoo gaafii ka barbaaddan taate yoo namni yaadaan kanama mormuu dandeessan taate Kota akka dhiiraatitti yaadaan mormaa Kamal Galchuu waan akkanaa nuu godhe waa'ee seenaa kanaan dura Kamal Galchuu waraana 5,000 qabatee Eltiraa seenee Daawud Ibsaa waraana isaa irraa fudhatee Daawud Kamal gadoo baafataa jirtan jechuudha yaani irraa kafalataa jirtan jechuu kuni waan akkanaan dalagu har'a kan nuti jirru hayyuu kennan nurraa hidhame Jawaar ka hidhame Arsiidha Kamal Galchuu irraa waa takka argee hin beekan namni waa Kamal nuu godhe jettan gadi bayaa falmadha wallahi lazim Kamal Galchuu haga Jawaar Muhammad hidhame waan akkanaa godhe namni jettu koottu natti lafa naa kaayi waan Kamal godhe ji'a 2 deemna ji'a 3 deemna mee Kamal waan akkanaa godhe kana nuu godhe Oromoo waan akkanaa godhe jedhe garuu Kamaliin isin har'a irratti gadi baatanii uummata Oromoo diqqeessaa jirtan kuni paartii Bilxiginaa ta'ee jira inni mataan isaa kana qabatama isin martuun beeytan osoo beeytan Kamaliin goota godhuuf gootummaayyuu yoo gootan isin nama biraan arrabsina achi tartaniitiniin nama biraan diqqeessina achi tartaniitiniin tuulaban diqqeessina si galee Oromummaan akkanatti hin jiru qabsoon akkanatti hin jiru ati dirqamaan nama kaasuu hin dandeessu dhugaa sitti maan ummanni tuulamaa ati arrabsiteef ka'een qabsaa'u namni qabsoo ka qabsaa'u sammuu isaatiin akka ati nama deemtan kanatti Kamaliin ofitti as qabdanii ka biraa arrabsitan kanatti qabsoon hin jiru namni waan isin dubbatan takka dhaga'u hin jiru akkuma kanatti deebisa kanaafuu isin nurraa dhaabadha keessattuu Asilii Tolchaa Huseen rakkoo isin Jawaar Muhammad irraa qabdan hin beekwan rakkoo isin Jawaar irraa qabdan hin beekwan wanni isin kadiiroo duultaniif maa akkanatti galgala ganama Jawaarii sagalee ta'a maaliif hayyoonni Oromoo dhufanii miidiyaadhaan galgala ganama jara kana mataa bobeessan hayyootaa miti harroota jettee galgala ganama irra deebitee arrabsaa jirta kana caalaa wanni ati gootu hin jirtu jarri kun ammoo nama kabajaa qabu nama gadi bahee akkamii akkana naan jettee jedhee galgala ganama dhufee deebisuu miti kana beekuu qabda ofii keetirraa nama narrabsin ati yoo nama narrabsin yoo nama waliin arrabsin yoo miidiyaa irratti dhiyaattee galgala ganama taraa walitti tartanii nama waliin diqqeessin dhiini kees hin dalagu kanaafi har'a bakka meeqa dhayxee ati bakka meeqa tuulama dhayxee ijoollee shamarranii bira dhayxee kaddaama jettee muchul gootee kadiiroo elemoo bira dhayxee malaaxaan kun nuun ta'uu kijibaadhaan hin jaaladhuu jettee achi tartee hayyoota Oromoo harroota gootee garasitti dhaba gootee maaluma hambiste mee uummata akka hambisnee barsaa ati takkatti keessatti akka seente san waan jiraa guutuu machal gootee lafa keette isinii galee ani dhugama rabbii isinitti hima rakkoo Jawaar irraa isin qabdan hin beekwan nuti afaaniin nu sobuu hin dandeessan ani waan isin haasoftan takkaan akkanatti hiikee isinii deebisa laa rakkoo biraa yoo Jawaar irraa qabaattan rakkoo kana Jawaar irraa qabna jedhaa nutti hima yookaan ammoo ummata Oromoo Jawaar Muhammadii sagalee ta'u wanni Kamal Galchuuti jettanii dhugaa ummata Oromoo awwaaltaniif hin jiru hurrii gaara Cilaaloo atillee dhaabbadhu sitti maa dhugaa rabbii waa'ee Jawaar dhiisi homaa siin godhu Kamal yoo ta'e dhugaa isaa dubbadhu Jawaaris yoo ta'e Arsii Kamalis yoo ta'e Arsiidha kun hin barbaachisu wanni gosummaan wal ijaarree Jawaar Kamal Galchuu fira kiyya ta'eef ani Kamaliin waliin yoo dhaabadhe kun dogoggora guddaa Kamal Oromoodha yoo dalage Oromoo kana godhe paartii Bilxiginaatitti yoo dabalame sababa kanaaf paartii Bilxiginaatitti dabalame har'a namni Bilxiginaa dabalame marti xilaata Oromootiin akkasii beeytaniimi nama kam dhiistan nama Bilxiginaa dabalame isinin arrabsin hin agarre dhugaa isinitti maan nama Bilxiginaa dabalame isinin diqqeessin hin agarre kanaafi miidiyaa irratti affeeruu dhabaniif nama diqqeessu ani miidiyaa tokko irratti affeeramuu hin barbaadu miidiyaan qaba akka barbaadetti asii yaada kiyya isinii dabarsa maan na fayyada dhaqeetiin OMN irra dubbadhee keelloo miidiyaa irra dubbadhee maan naa godha jedhana waan akkanaa yaadu akka kiyyatti Asiliin amma kadiiroo elemoo kanaa jedhee xilaata godhate maaliif ijoollee shamarranii affeerana dhiisee ka jedhu kadiiroon xilaata ta'e kadiiroon malaaxaa godhe kadiiroon mataa malaaxaa naan ta'u jedhe fakkeenya godhanii har'a
hunda isaanii kadiiroo fangaasaa faa bira fidanii Jaafar Alii faa bira fidanii malaaxummaa miti. Kadiiroo yoo bor ummata Oromoo gane har'a Oromoo waliin jira. Waggaa dhufu yoo Oromoo gane har'a Oromoo waliin jira. Sa'atii ammaa kanatti Jawaar Muhammadii namni sagalee ta'u tokkoffaan kadiiroo elemooti OMN. Isinii gala kana caala waan isin barbaadan maali Oromoo waan waggaa dhufu har'a dalaguun qabnu. Nama gara fuulduraatitti isin ganu har'a nu gana namni kun mataan malaaxaadha. Namni mataa malaaxaan ta'uu jechuun qabnu. Oromoo dhugama walitti himna jaran wal salphisuun hin barbaachisu. Asiliin ammoo nama arrabsu soqanaa fakkaate. Nama arrabsuudhaaf nama barbaada. Nama diqqeessuudhaaf nama barbaada. Namni ammoo ol ka'ee akkas isaan jedhu hin jiru. Nuti har'a qabsoon kenna ummata kamiifuu abbaa fedhe yoo ta'e hayyuu fedhe yoo ta'e nama ummata Oromoo irraa garagalee paartii Bilxiginnaa waliin dhaabate xilaata kenna Oromoo ajjeesuudhaaf Oromoo balleessuudhaaf jennee beeyna malee waan biraatii miti. Kamal itti aanaa Biraanuu Juulaa ta'ee dhiisee surra koo kennaa miti. Rabbi isaa godhu maal goonanu carraan godhee yoo isaa muudama kenna naa kennaniif garuu Kamaaliin goota kiyyaa waanuma akkas ta'eef jechuun hin qabdu. Abiyyi illee waan isin jibbitaniif waan inni jimma ta'eef miti. Waan inni ummata Oromoo ganee ummata Oromoo balleesseef. Kamaalis yoo achi siqee ka deebi'eetiniini paartii Abiyyi kanatti dabalamee achi keessa galu taate yoo aangoma diqqishuu wayillee qabaate tokkomaa bar Abiyyi biyya bulchaa jiruu fi Kamaal tokkoma. Mataaf miilli walitti malee hin dalagu jaran. Mataa fi miilli bakka tokko malee hin socho'u. Miilaan deemta mataan yaadda. Harkaan sochoota kun yoo walitti hin jiraanne ta'u. Abiyyi yoo ka jaratti dabalameetiniin aangoo wayii ka argatu taate Kamaal galchuu wanni isin Kamaaliin hin diqqeessina. Kamaaliin akkas hin jedhina. Kamaal goota fedhe yoo ta'e yoo paartii sanit dabalame xilaata Oromooti akkasi beeka Oromoon. Nama Oromoo balleessaa jiru keessaa tokkoffaan Bilxiginnaadha. Paartiin Bilxiginnaa ummata kamiifuu xilaata. Kanaaf yaada takkatti nama takkaaf lama invaayitii nama erge kana sii deebisee waa'ee kana Asiliin dhaabbachuu qabdaa ummata Oromoo diqqeessuun adaraa sirraa haa dhaabatu. Nama Oromoo dalagaa jiru kana nama ummata Oromooti dubbataa jiru kana irratti hin qalladina. Irratti hin qabsaayin qabsoo kee yoo barbaadde waan biraa irratti godhi. Maaliif ummata diqqeessinan? Maaliif ummata hayyuu har'a Jawaari sagalee ta'u jiru kana irratti duul? Kuni waan nun barbaachifne dhugaa rabbiititti har'arraa kaastanii waan akkanaa nurraa dhaabuu qabdan. Kamaal galchuu nama tokko dhaqee paartii sanittis yoo dabalame rakkoo kennaa miti. Akkuma ummata kaanii achi baafna. Ammoo rakkoon Oromoo Kamaal nu keessaa ba'eef Kamaal nu waliin jiraateen bilisummaa wani dhufu hin jiru. Ummanni Oromoo har'as taanaan boris taanaan qabsoo isaa itti fufee waan barbaadu bakkaan argata. Isin garuu warri nama arrabsuu barattanii namuma arrabsuudhaaf namuma diqqeessuudhaaf xiixxan kun hin ta'u. Haga feetan bakka feetan ta'a. Ollaa kiyyoo taatanoo dhuguma walitti himna. Maaliifi polotikaan akkasin malee hin deemu. Bakka ati dhugarra jirtutti si waliin dhaabanna. Bakka ati dogoggortetti nurraa dhaabbadhuma siin jenna bakka. Kana malee falli biraa takkallee hin jiru. Falli biraa takkas hin jiru. Wanni dalagamuu qabu kanuma. Ilmaan Oromoo bakka jirtan maratti waan kana beekuun isinirra jiraata. Kanaafi isin warri har'a kaatanii ummata Oromoo lafaa kaatanii badii tokko malee kadiiroo hayyoota Oromoo miidiyoota garagara ijoollee dubartii walitti dhooytaniitiin nama tokko jettanii kaan gaarii gootanii kaan badaa gootan kuni dhaabbatamuu qaba. Dhaabbachuu qaba nuufis hin ta'u biyya saniifis hin ta'u namni bayee Bilxiginna dabalame Bilxiginnaadha jedhama bakka. Dhumatee wanni biraa maa'in? Dhumatee jira. Deebisuun wanni biraan jiru. Dhumatee jira. Dhumate yoo yaada qabaattan naa ergaa lakkoofsa tokko nama takkaaf lama isin keessummeessa waa'ee yaada kanaa irratti waan baay'eellee haasa'uun barbaadu garuu akkaataan itti jarri deemaa jiran kuni wallahi gaarii miti. Anachi taree saba biraa arrabsuun duratti waan itti nama arrabsuuf san lafa kaa'uun barbaachisaadha. Waan itti nama diqqeessuuf san lafa kaa'uun barbaachisaadha. Sababa tokkoon ala ol kaaneetii miti nuka Abiyyi arrabsaa jirru. Ol kaaneetii miti Abiyyi Ahmad irratti duulaa jirru waa malee miti jechuudha. Sababa qabna. Sababa qabna wanni Abiyyi waa jedhaa jirruuf. Waatu jira. Gatii inni saba keenya gurguree ummata keenya balleessaa jiruuf Abiyyi Ahmadii waa jedhaa jirra malee Abiyyi Ahmad waan biraa osoo akka gaafa awwalaa dhufe saniin ummata Oromoo waliin inni jiraate namni isaan waa jedhu hin jiru. Kamaal galchuu hayyee xayyib. Ji'a lamaan kana keessatti hayyoonni teena hidhaa jiran Oromoon dhumaa jira. Agartanii guyyaa takka isaa gadi bahee tumaanii Oromoon akkanaa ta'u jedhu. Miidiyaa guutee jira. Kara fedheenuu dhufee dubbachuu danda'a. Feesbuuka isaatiin waan tokko barreessee maxxansuu danda'a. Kuni marti waan hin jirre kanaafi qaldiin hin barbaachisu waan kana sirriitti gadi hubachuu qabdanii hayyoota Oromoo ilmaan Oromoo hundarratti duuluun nurra haa dhaabbatu.
Kanaafi dubbii dhugaa waliin jennee addaan deemnaa jechuudha. Wanni an amma isinitti himeef an dhugama isinitti himu. Abbaa fedhe yoo ta'e an Oromoof qabsaa'aa jiru. Bifa namaatii miti. Bareedumsa namaatii miti. Gosummaa laaleetii miti. Gandummaa laaleetii miti. Ummata Oromoo hunda isaa anaaf tokko. Jimma dhalatee, Arsi dhalatee, Baalee dhalatee, Boorana dhalatee, Gujii dhalatee, Oromoon kutaan 11 anaaf tokko. Nama badii qabu ka dhufanii akkanaan irratti duulan kamiyyuu irratti hin dubbadhu. Dhugaa jirtu lafa kaaya soba hin dubbadhu. Soba hin barbaadu. Nama tokko oluma ka'ee yookaan haa namni lalaaluuf yookaan haa namni waan akkasii godhuuf dachii balleessuun hin barbaachisu.